Oromoo dhaggeeffadhaa. Eeda galgala tikni mootummaa kana mana kara deemaa itti naanna'uudhaanii mana isaa cabsanii seenanii haadha manaaf mucaasaa qabatanii hin qabanne wanti beekamu hin jiru. Kara deemaa mana dhabanii jedhan. Silaa utuu mootummaan kun mootummaa Oromoo ta'e rakkina Oromoo du'aatiin Oromoo buqqa'uun Oromootu isatti dhaga'ama ta'e mucaa kana waamanii shallamuudha qabu turan. Sinii galee mootummaa Oromooti inni jedhamu kuni du'aatiin haadha Oromoo qalamuun haadha Oromoo du'aatiin abbaa Oromoo jaarsa jaartiin buqqa'uun kan isa gammachiisu malee kan isa dallansiisu miti. Silaa ofii isaaniidha ba'anii waa kana irratti dubbachuu ka qaban. Sinii galee isaan garuu dudduuba deebi'anii mucaan kuni maaliif miidiyaa irratti baaste maaltu si gashee qalamees di'ees du'u baates maaltu si gashinaanii ati kanatti miidiyaa irratti baaste daniitu mucaa barbaachaa jiru jechuudha. Mana cabsanii seenanii tikni mootummaa kana mana isa dhabanii haadha manaaf mucaa qabatanii hin qabanne wanti beekamu tokko illee hin jiru jechuudha. Amma kanaatti Oromoon salphina amma kanaatti keessa jira jechuudha. Oromoo garaaf jiraatu malee Oromoo sabaaf jiraatu biyya sana keessatti kabajamuu hin dandeenye jechuudha. Kanaafiyyuu qeerroon biyya keessa jirtan yoo dandeessani mucaa kanaaf eegumsa godhaa, yoo dadhabdan immoo daasforoonni biyya alaa jirtanii mucaa kanaa dhalasaaf jiraachuu qaba, maatiisaaf jiraachuu qaba waan ta'eef namni Oromoof dubbatu silas lafa kanarra hin turu waan ta'eef yoo dandeessanii mucaa kana gargaaraa gara alaatti fudhadhaa. Kanan siniin jechuu danda'a. Waan sodaanneen oolle Oromoo dhaggeeffadhaa. Eeda galgala tikni mootummaa kana mana kara deemaa itti naanna'uudhaanii mana isaa natti dhaamee jira. Sa'aan nama sabaaf hojjete itti faarsinuu fi kan sabarratti hojjete kan abaaru sa'aan ammaa miti. Karaa deemaa kun mootummaadhaan barbaadamaa jira. Haadha mana isaa fi ilmoo isaa post godhuun maaliif barbaachise? Maal yaaddaniiti? Mee tasgabbaa yaa Oromoo tasgabbaa hagis takka tokko. Itti aansuudhaan warroota gargaarsatanii olii gad fiigaa jirtan ummanni kan barbaadu nageenya malee gargaarsaa miti. Karaan itti gargaartus hin jiru, karaan konkolaataan itti seenulleen hin jiru, ummanni immoo kan gaafataa jiru nageenya fuula haadha teenyaa dhimmimaan karaa shaniin irraa yaa'u gizee laaltu fuula daakuu fi zayitii gaafatu si fakkaata fuula nageenya gaafatu malee qabeenya isaanii biraa alaa fi manni isaanii dhiiga ta'aa jira. Osoo nyaatatti kan ta'e nama nyaatu ummanni kun nama nyaatu miti. Nama ilmoon isa duratti qawweedhaan dhahamaa jirtu waan garatti waan nyaatu sinni fakkaata. Yoo dandeessan nageenya irratti hojjedha. Yoo dandeenye callisaa ta'a dhumatti dubbiin. Oromoo waan tokko gizee goonu sa'a laallannume. Ifaan ilaalatti dhaamee qabu haajoo mee anaatu isaa beeka abbaa fedhe. Mee haajoo anaatu beeka jechuudha. Okey sa'aan kun sa'a wal qoodanii miti. Sa'aan kun sa'a wal qoodan osoo hin ta'in harmeen achi boochu jirtu inkwaan si beeku mititi. Okay? Eenyutu Oromiyaa bulchaa jira yoo ta'e gaafatteen namni amma Salaalee keessatti dhumu jiru. Eenyu mootummaan naannoo Oromiyaa eenyu ta'e gaafattee nama deebisuu danda'anii miti bara. Okay, namni dhumu jiru feemasa ta'uu kan keessin beeku, lola ta'uu kan keessin beeku, qabeenya abbaa qabeenyaa ta'uu kan keessin beeku, maal akka taatee isin hin beekan jechuudha. Ummata miskiina bishaan irra qulqulluutu dhumaa jira jechuudha. Gizee waa haasoitan ummata san yaaduu qabdan. Gizee waa jettan ummata miskiina saniif yaadamuun irra jiraata jechuudha. Tolee itti aansuudhaan ummanni maal barbaada jettanii xiyyeeffatuu danda'uu qabdan. Hawaasa kana yoo laaltan ummata miskiina haadha ijji lama taatee imimmaan garuu gara shanii irraa yaa'u maal barbaadde jettanii yaadamee gizee xiinxaltan waan daakuu fi zayitii boocu isiniif fakkaata? Waan garaan beelee boocu isiniif fakkaata? Namni laal gubatteen beeytuu ibiddaan taphattaa itti Oromoon dur gizee mikmaaktu gubatteen beeytuun ibiddaan taphattii jedhan warri gubateen beeyni ibiddaan taphataa jirtan jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Nuti ibiddi nurra bu'uu baatullee akka nurra bu'eetti yaadna jechuudha. Saba kana keessa waan dhalannee guddannee sabni kun maal akka ta'e kalees arras fiil goona jechuudha. Saba kana maal akka sabni kun ta'e gaafa shawaa keessatti namni dhumu gaafa salaalee keessatti namni dhumu nuti asii dhumaa jirra jechuudha. Akkasii yaadna isin garee. Uummanni kun uummata nageenya gaafatu jiru. Guddate gabbahee okay, salaaleedhaaf namni kun manni isaa qeen isaa dhiigaan laaqqamaa jiru. Namni qabeenya isaa biratti dhiigaan alli isaa manni isaa dhiigaan laaqqame osoo nyaata kaniteef waan nyaatu isinitti ni fakkaata. Mee ifirra qabaa laala anamma ifirratti ilmoon kiyya osoo rasaasaan na biratti waadamtu ilmoon harma luisisu jiru xiyyiitiidhaan dhiiga na biratti gizee facaasan yoo nyaata nyaadhu itti na fiddee sin taazzabaan.
Okay? Namni ilmoo isaa awwaalcha ilmoo isaa awwaalatu tunjuru. Reefka ilmoo isaatu namni arkaa hin jirre waan daakuu fi zayitii yaadu sinni fakkaata. Namni hundi akka keessanii paastaa miti. Paastaa baruuziin ta'in as gabbaatanii. Namni gisee gabbaatanii waa'ee gargaarsaa haasoitan amata meeqa gisee dubbattan bakka nuti jechuun hayyee haa ta'u jenneetuma isin dhaggeeffanne bara. Oromoo kana gawwaan godhina. Oromoon gawwaa miti. Oromoo gabrummaatutu irra baay'atee sammuu isaa gis takka gisee waa hindeef haya jee fudhata. Because ummanni kun ummata bakka rakkoon itti baay'ate waan ta'eef malee ummata gawwaa adal hoolaa isinitti fakkaateen ummanni xiyya. Ummanni shaxxuura ummanni Oromoodha. Okay? Yoo nageerratti hojjettaate abbaan fedhe nageerratti hojjechuun sirra jiraata. Saa ummanni waan maal barbaadettanii addan ummanni nagee barbaada. Ummanni zayitii geessituufillee saa bakka itti zayitii itti geeffamullee hin jiru. Ankaraa deemaa dubbiseen ture ummanni kun gargaarsa barbaada. Lakkii maakii koo gargaarsa barbaadu. Karaan itti gargaaranis hin jiru. Daandiin hundi cufa. Makiinaan konkolaataan tokko seenuu hin danda'u. Namni tokkollee isaan gaafatuuf dhufu yoo dhufellee karaan guutuun marfamee jira. Ummanni nageenya gaafataa jira. Ummanni nageenya gaafataa jira malee takka waa'ee gargaarsaa namni dubbate waa'ee zayitii waa'ee daakuu namni gaafate hin jiru naan jee mucaan dawwalee mucaan karaa deemaa waatee taanaan fayyisarraa Oromoon gabbuu hin qabdu. Fayyisaa miila luffeerraa Oromoon gabbuu hin qabdu jechuudha. Because isa kan mucaa kana maxxansee eenyu duratti qeequu ture isa waan ta'eef mucaa waa tokko taanaan kan ajjeese Abiy Ahmad osoo hin ta'in Fayyisaadha. Fayyisaa hongee dheessa biyyaa beesan jechuu isa jechuu kabeelaa fiigee wanni jeesan isa jechuu biyyaaf waan fiidee nutti fakkaate eddaanu garaa keetiif fiidee jechuu Oromoon kun ni tasaase Oromoon kun hin dogoggore jechuu biyyaaf fiidee biyya guddisuu fiidee inni nuti jala fiiguu turre eddaanu waan biraaf fiidee jechuu. Dhugaara bigis takka nama aarsa wani tokko miira keessallee nama galcha. Itti aansuudhaan miira keessan seenee yoon dubbadhu. Because hin aare jechuun wanta Oromoo kun na aarsa umrii xiyyaa olitti aaree coggaarraa naqabee jiraan amma isaa kanatti. Osoo hin heerumin coggaarraa naqabee jiraan amma isaa kanatti yoo maramarame waa hedduu na keessaa ba'a. Waa hedduu jechuudha. Waa hedduu Abiy Ahmad na keessaa iyya. Adaanach Abeebee na keessaa jirti. Shimallis na keessaa iyya. Taayyeen hidhameelee na keessaa iyya. Namni na keessaa hin ijjine bari hin jiru banaan amma isaa kanatti. Namni na keessaa hin ijjine hin jiru. Dammaqaa Mokonnin na keessaa iyya amma isaa kanatti yoo maramarame. Because sammuu kiyya damage ta'ee jira. Isin galee damage. Ijji kiyyallee na dhukkumaa jirti. Ifaan illee hin jiru. Ifaan illee hanqa dhufunee hin jechuun laayifii seenu hedduu jarjareen jira. Baatirii ibsadheen seenee ijji koo baqaa jirti. Nutila Kamzu Wagwan Okay, Fayyisa amma Facebook an si dhufa jechuudha. Likii keessi likii kamiila malee sammuu hin qabne jechuudha. Miilaan fiiguu sammuun fiiguu sitti fakkaatee jira. Likii keessi jechuudha. Si kan mucaa kana nyaachisu jiru waan ta'eef likii keessi Facebook an amma na eeggadha amma Facebook an isiniif dhufa. Daddabochi gizee nuti callisnee teenyu bar waan dubbachuu wallaallee isiniif fakkaata. Nuti bar beekaa callisnee teenyaa bar. Callisnee teenyaa bar. Akkana jettee barbeekamtee bara akkana jettee waan sabaaf yaadu nuuf fakkaatee jechuudha. Eddaanuu ati akkana jettee waan biraatiif waan biraan na jiraaf akkana jettee eddaanuu nuti bari saba keetiif sagalee taate jenneetiti fayyisaa siin jennee bara akka sammuun kan kee buqqee ta'e yoom beekne jechuudha. Akka sammuun kee xashii ta'e maaliif beekne eddaanuu ati faranjoota amaalalaa jirta achirratti faranjootaaf waan bira abstract mojjinni taraakt godhuu turte eddaanuu nuti hin beeknu bar saba keetiif sagalee taate jennee fooloo si goonee si guddisne guddina kee malee bika guddaa si keenye beekumsa kee malee beekumsa si kennine. Okay, qafoo akka taate osoo si beeknu achis buusne jechuudha. Arra deebitee saba keetiif sagalee osoo ta'uu qabdu loqoda shanii loqodettee hawaasa kana adda baasuuf hawaasa kana wali kaasuuf hawaasa kana rakkoo keessa uumuudhaaf gabbaatee waan beekte laaqattaa jechuudha. Namni kafooloo si godhu sirraa waa baratuuf yoo waa beekte sirraa hubachuudhaaf malee kaaka keetii duwwaa kana duwwaa jechuudha duwwaadhaati sammuun kee duwwaa. Wanti kee duwwaa jechuun fiigi ati fiigi inuma fiigi maa fiiguu dhabde aslan fiiguu qabdaati fiigi ati fiiguu qabda malee waa'ee sabaa naasee waa'ee sabaa sirraa illee hin bareedu sirraa illee hin deemu fiigi inuma fiigi jechuun daggala keessa fiigi ati osoo fiituu caccabi shaalla
san gargaarsan waata kan goone akkasi caccabe jechuudha. Akkasi caccabe miilli radda akkamii fayyaarra fiildi isaatiin osoo hojii meeqa hojjetuu danda'u ummata gaddeebee ummata gargaaraa jira jechuudha. Dhakaa san keessa ciisaa jira. Maaster Abinnatii sila akka Itoophiyaatti gargaarsan tokkoffaa jedhame lola keessa dhaabbatee nama gargaaree hin beeka. Lola keessa dhaabbatee osoo asiin qawween dhaga'u asiin dhiiga facaasamuu gargaaree hin jiru. Namni akka karaa deemaa jiru. Because waan Oromoo ta'eef qoodan kannitaniif. Because waan Oromoo ta'eef harka rukuttaniif. Because Oromoo waan ta'eef hidhuu fi ajjeesuu barbaadan jechuudha. Karaa deemaan ummata qaba. Isin boombii qabdan, isin qawwee qabdan, isin waraana qabdan, inni immoo ummata guddaa saba bal'aa qabaa jechuudha. Waa tokko godhuu hin dandeessaniin. Warri irra dhaadataa jirtan, warri isa hidhuudhaaf, ajjeesuudhaaf doorsisaa jirtan, inni ummata bal'aa saba guddaa qaba. Isin taankii qabaattanis, inni rabbii isa uume qaba. Isin boombii qabaattanis, isin humna qabaattanillee kan isin irra humna qabu rabbii qabaa jechuudha. Kana hubadhaa jechuudha. Fayyisaa miila luffee sunis dhaggeeffadha osumaanu. Feesbuukaan siifin dhufaatillee amma. Okay, Fayyisaa amma Feesbuukaan sii dhufa jechuudha. Likkii keessi hime likkii kan miila malee sammuu hin qabne jechuudha. Miilaan fiiguus sammuun fiiguus itti fakkaatee jira. Likkii keessi hime jechuudha. Sii kan mucaa kana nyaachisuu jiru waan ta'eef likkii keessi hima Feesbuukaan amma na eeggadha amma. Guyyaa tokko Oromoon